Walaloon ittaanu Biyya Oromoottin gala jedhu. Ijoolleen Oromoo 1890 hanga 19 duwwaatti dirqamaan lafa abbaa isaanii irraa butamanii akka garbaatti biyya hedduutti erga gurguramanii booda galaanota gidduutti doonii Ingilizotaatiin baraaramanii Afrikaa kibbaa geeffaman. Achiis kan lubbuun darbanii kaan achitti hafanii kaan biyya Oromootti deebi'an. Seenichaaf akka ragaa jalqabaatti adde Saandiraa Roowald kitaaba ishee Children of Hope jedhu eeruun dirqama. Walaloon armaan gadii kun namoota sana keessaa afuura garbittii fi miskiina tokkooti. Ilaa sirba akkasiin gumgumaa, sirba akkasiin sirbaa, boraafadhee gomjii abidda Afrikaa kibbaa. Fardi bubbeen galaanni Hindii kun himimsiisu akka tiksee yaadaan liqimfamee qabbana jalatti siiksuu na sochoosa, na naasisaa, ni miidhagaa, ni bareeda. Jireenyi koo seenaa ta'uu isaatuun hin beekin yaadannoo ta'e reda. Garbummaan akka waynii narra bubbuluuf kan taree umuriin akka aannanii nagatee deemuuf jarjaree. Ni dheerata jedhan umuriin garbittii, umuriin wandaqaa, galaana kana sossobadhee ka'een biyya Oromoo dhaqaa. Gowwoomsaa yeroo maraa hiraara gaafa hundumaa, jireenyi kanumaa yaadannoo qofaadhaa moo xiqqoo tureedhumaa. Akka abjuu gammachuu, akka ifa bakakkaa kan natti mul'atee utuun hin dhameen futta'e na harkaa. Kan na faana okkolu, kan na duukaa dhiigu, kan mudhii koo naaf hidhu, kan abjuu koo naaf hiiku. Gubadhus kanan itti ifuu akka guca masqalaa na ga'ee biyya lagaa, biyya Oromoo dha. Kan dhiiga isaa naaf ergisee, kan naaf liqeesse lafee, qabeen qalbiin koo itti titee biyya Oromootti hafee. Bakka firri jirutti narraa fudhatee ayyaana narraa butee naatoo, akka baala gogeetti biyyaatii na baase bubbeen ariyaatoo. Maali yaa galaanaa atoo maali yaa bidiruu, keessummaa si bira tureen sittin dhiyuu sin gaggeessaan hin jiru. Galaanni kun diimaadha fira dhiigaati fakkaataa. Harki namaa na bubbuta maal koo jaallatanii laata. Hawusaa moo Arabaa afaan kamiinan iyyaa na jechuuf na jalaa badee naa barbaadaa ayyaana abbaa kiyyaa. Naggaadeen adaalii erga na godhee daatuu, fannoo garba ta'utti umuriin kootuu rarraatuu, achirratti bututtee akka hin dhumne na jalaa nan buusaa nan uffadhaa biyya Oromoottin galaa. Naasuu koo abdiidhaan gowwoomsee fiixee Afrikaa irra naqee kunoo nan dammaqe biyya Oromoottin galaa. Qabaachuuf abbeentaa, qabaachuudhaaf biyya, yoo garba qofa ta'uun taateef carraa kiyyaa. Maariyaa Tireezaa yookiin amoolee utuu hin baasiin, sangaa tokkoon na jijjiiruuf horii dallaa utuu hin dhamaasiin, biyya Oromoo biyya abbaa koo tola na haa fudhattu, bareedina ishee ta'uu baadhus erbee na haa godhattu. Silaa oolmaanaa ooltee biyyatti na nakeektu, na yaadachiisuu malee yaadaan na ga'uun beektu. Yaa Atlaantik na liqimsinaan Naayilitti naaf himi. Naayil afaan ijoollee isaan abbayyatti haa himu, abbayyi baarootti haa himu, baaroon daabbusitti haa himu, daabbuus dhidheessatti haa himu, dhidheessi gibeetti haa himu. Biyya koo yaadaa akkan ture yeroo reeffi koo dhidhimu. Biyya koo yaadaa akkan ture yeroo reeffi koo dhidhimu.
galatooma.